Ummaan isaa Ummu Suleymi, abbaan isaa Maalik ibn Nadir. Dhalataa Madiinaati. Jalqaba amantii Islaamaa dhufu ummaa isaa irraanii gara amantii dhufee Anas ibn Maalik radiyallahu anhu ardaa. Anas ibn Maalik ibn Nadir. Amma afaan beeman. Waa huddeellaa kana jalaa haa jabeessinu. Anas ibn Maalik ummaan isaa Ummu Sulaym, abbaan isaa Maalik bin Nadri, iddoon dhaloota isaa Madiinaa. Yeroon dura inni amantii dhufu gaafa Mus'ab bin Umayri nabii Madiinatti ergu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, gaafsan kara islaamummaadhaan dhufe. Namni shahaadaa isa qabsiise ummaa isaati. Har'a nuti namni tokko ni nama najee dhufe dhiirti nu qabsiisu hin beeku, dhalaa dhiise. Gaafsan ammoo dubartoonni sahaabaadhaa nama gara amantii dhufu ifumaan amansiisan. Haati Anas ibn Maalik mucaa isii bichaa amansiisuu osoo hin ta'in, akka seenaa isii keessa garaa dubbachuu teenyutti, har'a seenaa mucaa irra jirra waan ta'eef, abbaa mana isii qatara lammaffaatiif isii fuudhe Abuu Talhaa amantii isii amansiise. Seenaa Abuu Talhaatiin guyyaa tokko nutti dhufne insha Allah. Ummu Suleymiin yeroo Anas Mus'ab bin Umayri Makka dhufee Madiinatti ergaa islaamummaa nama qabsiisu ala dhaabbattee dhaggeeffataa turte. Addaraasha warra Madiinaadhaa ala dhaabbattee dhaggeeffatte. Mucaa warra Makkaa kun maal himu jiraa jennaan, kitaaba himu jiraa jettu. Kitaabni kun dhiira malee dubartii ilaalchisuu hin jettee. Nama ilaalchisaa jedhee. Mee nutis nutti haa himu, takkittiin dhiirti tun karaa nu gad lakkisaa jette. Anis garee qaba. Dubartoonni garii power diin kana hamilee diin qaba. Dhufanii Musaaf diin kun hamakkarraa Nabi Muhammad jettee fidde kun salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dubartii ilaalchisa moo ilaalchisuu jennaan, ni ilaalchisaa jedhu. Yoo amantii tana jaalanne gara amantii kanaa akkamiin dhufuu dandeenyaatti? Wanni amantiitti seenan wahuma lama, shahaadaa lamaani jeen. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amantitti warri dhufan lamaan dhufan. Dura ulaa diin kanatti hin seentu kana. Tanuma akka bu'uun diin keessa baatan bas. Lamaanuma tana. San booda salaata, zakaa, isii tana keessatti. Shanan salaatummaa, shanan iimaa, shanan islaamummaa kana boodaan ni jedhu. Shahaadaa san dhabdee hoggaa inni bilcheeffate mucaa akkuma jammarsiifte, mucaa si xiqqaa. Ashhadu ayyo ashhadu an laa ilaaha mucaa jechuu hin dandeenye, umriin isaa amata 10, shahaadaa qabsiifte. Eenyu qabsiise hoo? Ati nama saahiba keetii kan ammaan tananii amana jee sheekatti fiidaami. Isiin gosa amansiifte. Nama biraatti barbaaddu bari. Islaamni har'a ijoolleen islaamotaa hedduu waa hubachuurraa ni fagaanne, akkatti waa qayyabanullee wallaalu. Hadiisa jummaarraa guyyaa takka himamu namni guyyaa 3 booda himuu danda'u hin jiru bara. Guyyuma sanuu gabbahanii ni himanii jeetiin shakkamu. Mu'azzina si azaana kun waggaa 30 haasaane namaas keessa waggaa 30 salaatee azaana hin beekne jiraachuu danda'a. Kamee keessa haasaanee itti bu'aan azaana kana hin beeku jira. Amma 30 salaatu jira. Amantii itti dhimmamuun, waa qayyibachuun, waa qabachuun guyyaa silaa ati itti haajamtuun dhufa. Kan namni si malee namni hin jirre, kan namni amanaa boona amansiisee jiru dhufa. Hin gowwoomina. Hoggaa namni islaamummaa as dhufe ashhadu yoo ifii ashhadu keessa toluu baate immoo akka malee nama hin qabsiisina. Eegumaafuu namni garii shahadu qaba. Alif kana bayaanii jeen shahadu laa ilaaha illallah beeka. Shahadu laa ilaaha illallah tuni shahaadaa qabachuu miti beeka. Ashhadu jedha. Kitaabni sataraa gubbaa kan jiru ashhadu jedha. Beeku itti jedhaa jira. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan أن محمدا abduhu عبده wa rasuluhu. ورسوله. Yoo nama islaamummaa bakka malee irraa as dhufu jira taate, وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. Hamma kana jechi guddaa. Amma akkaan amma jee kanatti jettan taanaan nama amansiisuudhaaf akkuma kana jennaan irruma jirta hin shakkina. Waarraa qalan malee hin taatu, dhiigarraa buusan malee hin taatu aada. Sahaabota dila amana kana namni irraa waarraa qala jiru. Gaafa Abbaa Bakrii amane wayii galee dhageessiniisu. Hin dhageenye. Hin dhageenye bara. Hin dhageenye. Dilli sahaabota gaafa amanan san re'ee qalanii wadaana godhanii akkasii shahaadaa qabsanii dhageessanii. Hin dhageenye. Hin jirtu wanni kun ba'aa irratti hin taanu. Shahaaduma jechiisiisuudha namtichi. Mucaa isii kana shahaadaa qabsiiftee fudhattee manatti hin deebite. Abbaan Anas ibn Maalik qalbiin isaa akka ummaa Anas ibn Maalik hin jirtu yaa jedhan. Rabbii jaarsaa jaartii laguu tokko waraabaa jirtu ta'e. Maal laga tokko waraaba laga laga waraabu jira. Abbaan Anas ibn Maalik kun mucaa kana ashhadu jedhu beeku dhage mucaa maal. Ummaa tiyyaa natti beekee maal ashhadu akkam jette? Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluhu jiidha jette. Hoggaa Muhammad jedhan kana Makka dhagee ture abbaan isaa. Muhammadii Makka jiru mooti. Eeka Makkaa san asii itti amanu jira jeen abbaabti. Muhammad Makka jiru san asii itti amanu jira haji. Muhammad ooma inni chi oomu sun asitti oomutu dadhabne ibiddi inni chi shidu. Ati asii itti chi amantaa jee mucaadhaan. Ummaa gaafadhu jeen. Ol dhufeeti mucaa kiyya har'a moote waan ashhaduu kana afaan keessa gara akkuma afaan keessa afaanii baase jee shahaadaa sana. Mucaa shahaadaa tun hubannaa itti waan afaanii baasuu qabdi mucaan ittiin taphatu jira diriirra fiigee ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu itti jira. Oomifatee mucaan kun. Jennaan wanni mucaa kee hojii kun waan naafis tolu, waan siifis tolu, waan islaama hawaasa kanaafis tolu jechuun jira. Waan hamtuu miti akka duraan irra turree hamaadha malee maalikoo karaa amas kan koottu jetteen. Karaa kanas kan Nabi Muhammad amanu kanaami. Ija tiyyaa fi ija Muhammad sarratti wal nu garsiisitti. Abbaa eenyuuti hoo? Abbaan asii bara. Bar dhufuttuu jiraanii jettee asi galuu deemu. Asi galuu deema bakkuma inni itti gale rabbi nan teessu kan baay'ee kan jaarsa. Karaa shaamuduu fiigu diinni karaa jeese ba'an as kana. Akkuma fedhu rabbiin nama garii hongeesse ilmoo yataamaa kana karaa khidmaa nabii fidu jira kan rabbiin. Mucaa balleessitee jeenni hedduu haala kana ilaalee ture. Garuu harkaa nabii hin danda'u jeen. Alayhi salaatu wassalaam. Hoggaa abbaan kutee du'e mucaa tokkicha kana quxisuudha. Akkaan ta'e guddisuu qabaa jettee Quraana hanga masjiida dhayxee masjiida waajiraa miti musaa bira dhayxee dhageessu galgala riqichii mucaa kana qaraase. Mucaa tokko qara'uu qaba. Osuma jettuuti jaalala nabiyyiidhaa kana mucaa kana keessa dhayxe. Waan nama ajaa'ibsiisurra akka Anas ibn Maalik kun gaafa nabi dhufu tahee fi akka Anas ibn Maalik gaafa nabiin du'u tahe yeroo irra laaltu wallaahi dachii bisan. Anas ibn Maalik radiyallahu anhu ardaa ummaan tiyya hedduu fardeeffattee nabi na bira dubbatti alayhi salaatu wasalaam. Bar nabiyyiin akkanaa diimaa akkanaa. Dheeraa sii miti, gabaabaa sii miti, jiddu gala nama amala gaarii, ijoollee kanatti waa'ee godhaafi kana ijoollee irra taphatti kana an halkan kanarraa hin barre dhufu jiraasan guyyaa kana dheeraa magaalaa kana kana keessa hin taa'e ganama kanii waa nyaatiniin galgala mana galan mucaa eessa ooltu barna biyyi san eegee eegeeti karaa hin dhufu dhabee dhufe ammaa jedhetti galgala dhufe eenyu keessa hundeesse nabiyyii san akka jaalatu eenyu godhe haadha godhe. Anaa beetti bar gisee amma oolmaa irraa galle waan guyyaa irra oollee bar ijoollee bira taasoo hin aman. Waajjira oollees guyyaa tokko gurbaan tokko mucayyoon mucaa biyya tokko jee hojii irraa galeetiin nama tokko dubbadhee jee. Namni sun guyyaa waajjira nu jeeqaa walii waa baru maraataadha. Har'aan kan hojii nu bakkaa walii jeetiin mucaa kiyya bira dubbadhee jee. Mucaan kiyya kun isa san ni beeka jee. Inni sun gisee dhufe kormicha jeetti mataa qabatee tuutaas kan nama bira ta'e. Mucaan kiyya isa kana fayya beeka jee. Ana ammoo inni maraataa jee bira dubbadhee jee. Anumaa haasawa kanarraa gad bu'ee inni sun dhufe jee. Abba maraataa san dhufe laafee. Maraataa sun dhufe laafee. Us mucaa maraataa miti jennaan ati maraata hin jenne laafee. Lakki isaan miti ka biraatiin baanaa hin jenne bira. Eeguma kana afaanii buusuun gubbaan ol seene maraataa hin jettanii dhufaa miti hamatu jira. Mucuma kana afaanii buusuudhaaf lakki ka biraatiin baanaa abbaa jennaani mucaan duraan achi fiiguu ka'e akkuma duraanitti afaan fiigee tuutaa irraa fudhatee akka inni biraa gattaa dhufeerra gattaa jedhe. Ijoolleen wahuma abbaan biratti haasawu san qabatti sirma jedhe. Kophaatti biratti haasawu. Yoo ati hamtuu bira dubbattees, nama hamaa bira dubbattees, nama gaariitti hamaa gootee bira dubbattees, ijoollee gosa qabatti bara. Akka biraa waa qabatti. Akkasuma qabatti. San dhiisi, namni guddaanu namuma tokko akka malee yoo bira dubbatte akkasumas sammuu sirreessisaa qaba. Gaafa zamana Nabi alayhi salaatu wasalaam Makka gaafa Nabiin jiru, Xufayl ibn Amri Qureeshii kan goote. Dabiila ganda'uu si abbaa gadaa. Wahii ta'e dhufte abbaa gadaa fi tika dur jirtu gurbaa tokko asiin samiidhaa waan akka haasawan jee waa dubbata. Biitti ta'e islaama jeetee dura abbatini waan dhagahini gurri jibrii gurra haa jedhanii jaarsa guddaa jaarsa mana gurri gurri. Namni tokko nama gaarii hamtuu si bira dubbachuun dhiibbaa qabdi. Mala yaadaa mucaa tokkootu abbaa isaatiin abbiin sijaaraa kana na luuysisi jee ni dhuga ati luubu jirta. Us mucaa maala geejjee maal sijaaraa bari dhuga dhiidhi ati maal dhugaa jee ati maal dhugaa jee. Lakki gaa amma gaa akka yoo wallaale annan guddaadha jee. Mucuma harkaa ba'uu barbaadee beekee inni kun annan guddaa jee. Mucaan akkas taanaan yaa Rabbi dafii na guddisi sijaaraa abbaa kiyyaatiin dhugaa jee. Sijaaraa abbaa kiyya luugi kanaan dhugaa yaa Rabbi dafii na guddisi jee. Nama keessatti daa'ima bira taa'anii waan gaarii dubbachuun daa'ima saniif bu'aa qabdi. Waan hattuu bira teessee ergaan taa'an biratti ifumaafuu saayiba keetii wajjin walii taasisuun dhiibbaa qabdi. Anas ibn Maalik mana isaanii keessa gabbahuus ol deebi'uus haadhaan maal dubbata? Waan rasuulaa dubbatti alayhi salaatu wassalaam. Mucaa kana wajjin guyyaa haala oolchu kan nyaatan nyaanne haala oolchu waan haati mana keessaa dubbatu. Guyyaa Nabiin kuusan jee alayhi salaatu wassalaam yeroo achi yaanu ijoollee hedduu guurannee hin deemaa yeroo achi yaanu kara Nabii sallallahu alaihi wasallam Nabiin dhufu jireenii torbaan takkaa ol eeganii beekte guyyaa 8 ol namni ala ta'a. Nabiin Makka irraa fi alayhi salaatu wassalaam bahee dhageeni as hin geenye. Jidduu kana wayii diinaan nyaatama warri Madiinaa olii gad deemu. Daa'imman isaanii isa jiru dhiyaatu. Yeroo achi deemu nabi arguudhaaf horii laata. Yeroo achi as deebi'u dadhabbii horii isaa achi fiine sun nu dhageeffate. Hoggaa achi deeman isuma argu kiiloomeetira meeqa olii jirti ijoolleen tun. Galgala gisee achirraa as deebi'an ammoo dadhabbiin ganamaa sun nabi nagarri alayhi salaatu wassalaam hoggaa as dachaanii nu dhageeffate. Maali? Ummaa isaatiif. Waan Nabi Muhammad kana alayhi salaatu wassalaam bira dubbata. Ijoollee teenya yeroo bitatteenyu waan gaarii bira dubbachuu. Namni gariin kaas keessa barra ilmaan hin qabne jira. Sheeni maal irra dubbata jechuudha. Garuu namni kun gara kuutanii bultii horta. Saahiba keessa birattuu nama akka malee dubbachuun nama san keessatti akka hubannoo hamaa uumuu jechuudha. Laa siyyamaa Ramadaana kana keessa ilaalcha akkasii nama keessa uumuun yoo durii yeroo biraa ulfaattuu taate kun akkaan ulfaattuu taate. Allahumma salli ala Muhammad. Kanaaf Anas bin Maalik Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam guyyaa nabiin dhufuu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi addunyaa tana gubbatti gammachuun akka guyyaa nabiin alayhi salaatu wasalaam Madiinaa dhufee gammade qabu takka gammachuu akkasii takka gammadee beeku. Osoo nabiin jirus ta'e eega nabiin addunyaa gubbaa deemes ta'e takka akkasitti hin gammanne dhuficha guyyaa sadii. Nuu nabiyyi eegaa oolee salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dadhabee irraa bira dachee namni xiqqoo haajuma isaatii jecha yahudaadha. Jogola yahudaa gubba bahee osoo badii wahii lallaabu jiru Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam lafa fageenya irraa huccuu adaa adii uffatanii gaara yaabbatanii hori'an argine. Namtichi sagalee ol fudhachuu dadhabee yaa ma'ashara al-muslimiin haadaa jaddu namni isin akka carraa barbaadu jirtan san kunoo dhufe inni maal waan namni torbaan tokko guutuu eegee musliimni argin arguu kanattu osoo namni argin himuudhaaf hudhaan qabe namni tun Anas bin Maalik osoo asii keessa dhufe dhufe jee osoo asii keessa dhufe yoo jedhame namni kenna biraa hori'a osoo jala fiigu karaa lafaan ba'a ji'a gobanaa yeroo bareedaa. Eegaan guyyaa san nabiyyi alayhi salaatu wasalaam akkana ijaan arge. Abbaan kiyya bagatu hin jiyyu. Akkana jiru. Wallaahi gartee bagatu hin jiyyu. Akkasitti nabii wajjin alayhi salaatu wasalaam gaara nabii kana jecha jala yaa'aa. Kan namni dura dheeraa kun dhukkaasu. Nyaarri keenya kun mul'atu ija kana qabnee barataa karaa yaa'aa jira. Dhukkee dura deemtee. Waan akka nuti hin dhageemtu jedhe ni tuqannee illee namtichi yaanee nabii kan tuqachuudhaaf. Jala yaane jala yaane huccuu sana keessa tuqannu. Yaa jala namni jaalala waan takkaatiin qabame beeki faana gajjee buufataa beeki. Basii galte faana gajjee buufata. Nuti nama buufata illee garree waan biraatiin baana beeki. Meeshaa keetiin dubbata. Namni waan jaalala takka faanaa gajjee tokko dalaarree waa buufata beeki. Faana gajjee. Anas bin Maalik huccuu nabii qabachuu harka nabii tuqachuu carraa itti hojii aanaa yoo namni dhaabbadha dhaabbadhaa kanallee isaanitti uffata. Hoggaa nabiin mana isaa galee mana Abii Ayyuub seene dhaabbannee gorgala hojjechaa raayyee hojjetti raafuu ta'ee jiru. Guyyaa akka guyyaa sanii gammade addunyaa gubbatti hin qabu. Naaf ati bar guyyaa jimaa qarshii kumaa nyaannee kan gabbanna. Bitatte kan gabbanna barcaa. Walumaa dubbachuun gaarii beeku. Guyyaa waa kanne akkaan gabbanna. Mucaa kana baatu kana gammachuutti dhageesse. Mana keessa. Silaa haati akka biratti irra baateefis ijoollee abii laafta. Ijoolleen abii laafta osoo nabiyyii biratti haati hamattu. Odoo nabiyyii biratti hamattuuti mucaan nabi dhaqee hancuutu beekan. Salawaatu rabbi wasalaamu alaihi. Aboo deem saree rabbi saree rabbi si haa nyaatu jee nabii ni bara. Otaybaa bilaa moo beekani? Mucaa gadhii muraasa. Kaleenci mataa qaba. Sareen rabbi leenca rabbii ti taa'e. Odeem sareen rabbi si haa nyaatu jee. Maali? Haadhaatiitu ambiyaa biratti hamata. Namni haati mana keessa nama diin biratti hamattu. Nama diin nama aramame. Tiyaada. Namni imaama gandaa haati biratti tuttuutu. Abbaan imaama gandaa biratti naanneessu. Ilmoon isaa abaarsa Madriidii galti. Ni gala. Si abeen guyyaa tokko jecha tokko jee ijoollee lamaa karaa yaa'u jireenya. Akkuma tokko tokko waliin jennee takka huccuu fudhattee huccuu fiigaa harkaan irra keessa jedhan. Sheekan gartu jennaan seeni namaa miti jettee itti bira jirtu. Tana haadhaa guddisa. Haadha tanaa laali, haadha sanii laali jeen. Oo kalimatan nahawaa takka oo kan fakkaatu jechee guyyaa sana. Ijoolleen mana keessaa abbaan isiin nama qabu, ayaa qabu. Gizma karaa deemtu nama guddaa, salaam alaikum, abbaa guddaa jechuudha. Mana keessa akka jechuun jiru. Ijoolleen kaan ammoo maraata maraata si jetti si fiitee ijoolleen abbaa kee bara tartiiba qabu. Jaarsa guddaa karaa deemu karaa abbaa guddaa kun maraata maraata kaa jette deemu si haa ati jee bira kutu. Turee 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 mucaan biyya kun akkuma jira waati karaa yaasin illee itti karaata jechuun dhufu ta'e. Ijoollee keessatti wanni hundeessuu qabnu jaalala nabiyyi alayhi salaatu wassalaam, jaalala nama diin, jaalala nama guddaa, hiriyyaa abbaasaa, hiriyyaa ummaasaa, hiriyyaa haboosaa. Kun akkana sii ta'a. Namni guddaa gisee kun siyyaa abbaa guddaa kan kanatti nu duraa maqu dabraatii. Yoo akkana guddisuu baatte ijoolleen ta'e ija muka taatetti ija namarraa ibsan ta'e mucaa kan nama eeyyu tajaan takka taati. Ilmaan osoo jaalannu labba gala jaalachuu qabu. Mogguma tanatti. Arma oliin karaa rabbii jaalachiifna. Karaa hunda cufnee fi deebisuu qabu. Namni narra jaalachuu qabdu Allaha jiraatti himu. Kanarra jaalachuu qabdu nabii jiraatti himuudha alayhi salaatu wassalaam. Subhaanahu wa ta'ala. Mucaan kun osoo guddina ummaa isaatirraa akkasi barachuu baate waan nabiin ta'e beeka. Hin beeku bara alayhi salaatu. San boodaan ummaa tiyya darareetiin jedhe. Guyyaa irra nabi na garsiisi na deebisiin jedhan jedhe. Alayhi salaatu wassalaam. Nabi na geessi na deebisi. Ijaan argitin dhufa. Guyyaan nabi na dhaqee akkasii ijaan arkee akka booda jiraatu gadi arkee deebi. Mirqaanatti booda jira. Bakka siin taa'u jiraa bar ijoollee hunda keessa deemu. Nabiyyi bakka siin jira jechaa deema karaa. Wanni akka isa gammachiisu jirtu. Jaalala tana immoo jaalala nabiyyi alayhi salaatu wassalaam haadharraa eeggate. Dhugaa sana. Osmaan akkana dubbadhuuti ummaan tiyya guyyaa takka yaada tokko kaafte. Isii maal itti dhagayame namni hundi na bira dhaqee beekte isiin jaarsi biraa deeme mucaa kana guddisuu irratti qabeenya fudhatu jirti waa takka hin qabdu waan qabattee na biraa dhayitu dhabde isiin sallallahu alaihi wasallam. Sa mucaa kun asii guyyaa irraa nageessi ma ja'a nageessi ma ja'a mucuma kana yoo kannee fi qalbii keessa dhufte ma isii namni wayii qabatee itti bira qabatee dhaqaa ayyoo mucaa kana qabadhee dhaqe warra na dura kannaa qabatee dhaqe san irra caalaa meettee ma mucaa naa darartee mee siin kannaaf jennaan an achii hundu buna kanniif jee akkana achii hun godhu ijoollee mana akka hojjettu jiraa meeqa akka hojjettu waan loltu beekta baarti balleessee Akkas taanaan na kanniif jedha jechuun dhufu. Haq gootee tuma carraa kana fayyadamtee nabi bira dhaqxee alayhi salaatu wasalaam yaa ergaa rabbi jette. Namni hundi yeroo sirra dhufu waa qabatee dhufa. Waan hin qabadhee dhufuun dhabeeti mucaa kana qabadhee dhufe mucaan kun hanga umrii ati jirtu si haa kaddamu narraa qeebaladhu jettee. Umrii isaa amata 10 irratti mucaan guyyaa taama abbaan akka bahee du'e san ta'e beeyte. Mucaa guyyaa taama. Nabi mucaa kana naa kan ta'e jee asuma qabee deemataa kana akkana asuma qabate. Harki isaa kun ni qabbanaa waa jedhe. Yeroo jalqabaatiif harki nabii mataa kiyya tuqu keessaafuu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi tuuttoo kiyya na tuqe jedhe. Tuuttoo gara asii gad deebisee asirraa biqiltee gara gad deemtu. Tuuttoo kiyya gara naa qaqqabate jedhe nabiin alayhi salaatu wasalaamu. Wanni sanirra nan tolle hin urgooyne jedhe. Guyyaa meeqa asumarraa inni akkana uffadhaa oolan jechaa oolan jedhe. Egaa dhiirti gurguddoon wanni kan nabii yeroo shorroytu egaa ni urgaawaa. Kanaaf kan jala shorroyti jee sammoota mataa kiyya kun torbaan meeqa irraa urgaawa jedhe. As naa qabate ni qabbanaawa. Fuudhee harka isaa kana kana qabadhe isa gooltii malee jedhe ni laalaa kaate. Waan biraa kana osoo ijoollummaa waan kana himaa. Fakkeenyammaa harka nama guutee akka namaa laaluu qabdii miti. Akkana qabate ni lallaa, ni qabbanaa, ni urgaa waa sadii irraa gale. Harki nabii ni urgaawaa, ni lallaafaa, ni qabbanaawaa ni urgaa inni bara. Alayhi salaatu wasalaam. Maal naanna'uu nabiyyuu rahmatii bara. Nabiyyii rahmataati bare. Sallallahu alayhi wasallam. Nabiyyii rahmataati. Dadhabbii irraa laafu. Allah. Anas bin Malik. Guyyaa sun irraa khidmaa nabii qabadhee jedhe alayhi salaatu wassalaam. Amata 10 nabi khaddamee jedhe alayhi salaatu wassalaam. Amata 10. Amata 10 kana keessatti waan hin dalage takka maa dalayde naan hin jenne. Waan hin dalagin anas maa dalagin takka naan hin beeku. Kan hin dalagees almarraa qeebala, kan hin dalaginis komii qabu. Akka keenya kana kan komii taraa 75 qabu kan qabu iddoo takka illee. Anas umrii isaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam guyyaa takka mana Anas kana faa dhaqee isiin tun kan namni timiraan nabi simate kaan hundee timiraa kan ta'a kaan keessummaa nabii qubsiisa alayhi salaatu wassalaam ilmoo kan jedhe beeyte nabi guyyaa takka mana isaanii dhufee sunnaa rakaa 2 salaatee rabbiin isinii kadhadha aamiin na jalaa jahaa jedhe. Hoggaa san mana keenya jedhe haadha takka jedhe jedhe ummaa tiyya akkoo tiyya jedhe. Sadeeni jira isininis salaatu. Mucaa tokko ammas hayatiin jedhu tokko jira jedhe hiriyyaa tiyya. Yeroo nabiin karaa deemuu fi nabiin masjid deemu bishaan bunee fi bishaan nabiin buna jala deemna jedhe nabii alayhi salaatu wassalaam. Amma nabii yeroo salaatan nuti ijoolleen lamaan duubaan salaanneetuma nu duubaan akkoo deemaan salaatanii jedhe. Hoggaa kun du'aa godhe jedhame warra kana jee. Hoggaa nabiin du'aa godhu san alayhi salaatu wassalaam ummaan tiyya. Huwaydimak yaa Rasuulallah. Haadima kee karaa du'aa naa godhe jettee ji'a. Haati waan ilmoo caalchifattu qabu jedhu. Silaa isiin beeloytee ummaan ilmaan isii quufee beektu irraa tokko. Haadima du'aa nabi nabiin alayhi salaatu wasalaam haadima kana du'aa naa godhe jettee mucaa xiqqaa. Nabiin du'aa sadii naa godhe. Yaa Rabbi mucaa kana rizqiin hin rakkisinii qabeenya kan dhiibdi. Khaadima nabii tahee miskiinahee maqaa isii miti beektan. Nabi amata 10 kaddame. Guyyaa 10 nama kaddamuun akkatti ulfaatu laalaa jira. Wissaa qabattee bishaan namaa fuutee bishaan utuwaa bishaan sagaraa gisee nama kun guyyaa deemu jechuun guyyaa 10 fi ulfaata bara. Waggaa 10 mucaan kun maal barbaada? Bardiin barbaada jira. Waan biraati. Waan biraati. Waggaa 10 booda nabiin du'aa godhe. Laffaatii mucaas ni arka. Du'aa godhe. Yaa Rabbi mucaa kana qabeenya itti kenni. Eenyu amiin jee ummaa isaa mucaa kana. Yaa Rabbi mucaa kana hortee isaa heddummeessi ilmaan isaa. Sadaffaa yaa Rabbi warruma dilii ta'e nutti hirkatamee jira. Ara Rabbi dilii isaa dabaltee jira. Yeroo kana mucaan kun umrii waggaa 20 jala dhiyaatee jira. Yeroo inni khidmaa nabiitii kenname waggaa 10. Yeroo namni nabii nama du'aa godhu kana gara waggaa 20 jala deemu jira. Nabiin waggaa 10 nabii kaddamee nabiin biraa deeman alayhi salaatu wassalaam. Madiinaa amatuma 10 ture nabii waan ta'eef. Gaafa nabiin addunyaa gubbaa deemu inni waggaa 20 ijoollee umrii amma 20. Anas bin Maalik maal jedha? Du'aayi nabii alayhi salaatu wassalaam lama harkee takkaniin eeggadhaa. Wallaahi Madiinaa tana keessatti abbaan qabeenyaa naa ol ni qaba jeyyaa ture. Naa ol. Ilmaan tanii shafaa namni ana duraa taate bichaa nama 120 shafaa dachii alaa qaba. Ilmaan nama 120 gaafa Hajjaaj ibn Yuusuf Basra dhufu an lakkoofsaa wallaaleetiin intalti tiyya ta hangafaa Aaminaan naa himteeti. Abba ijoolleen tiyya ta awwaallanne amma ta shafaadhaa nama 120 naan jette jedhe. Jartii Intalaa jedhama. Intala tiyya ta hangafaatiitu ijoollee hanga awwaalamte naa himee jedhe. Inni abbaa Hamzaa jedhee ni beekte. Abbaa Hamzaa jedhee mucaa isaa Hamzaa nama. Baga baafate Hamzaa. Baga baafate. Wallaahi baga baafate. Wallaahi baga baafate. Dhiiruma baafatanii baafate. Dhiiruma baafate ijoollee ifii dhalataa Madiinaa ta'eeti maqaa ijoollee warra maqaa baafate. Hamzaa ibn Abdul Muttalib. Abbaa Hamzaa jedhee. Ani takkittiin Rabbi biraa guyyaa akiraa eegan dilii isaa yaa Rabbi araaramii fi sanii bichaan eegu jira. Akka lamaan tun dhugaa taatan sanis naa qeebalamtee naa yaqiinaa jedhu. Galtee? Namni lafa haadhaatti gowwumaa waa fuudha. Ashaatoromaatiin siyaafatu. Gowwumaa bakka itti gowwoomanii jira. Bakka itti ashaatoromanii jira. Tarabbii keessatti hedduu gowwoomuu ashaatoro. Nashaatoro. Hunda ta'u hundaa ta'u. Akkasitti wanni rabbiitu if goggoruun taatu. Anas ibn Maalik amnati inni ijoollummaa irraa deeme kun gaafa inni waggaa umrii dheerate waggaa 103 ture addunyaa kana gubbaa. Nabi booda waggaa 83 ture. Rawaatu Rabbi wa salaamu. Walii gara waggaa 103 ture jedha. Wani inni irraa fudhanne addunyaa kana irratti guyyaa nabii mataa kiyya na qabasan irraa fudhanne. Guyyaa nabii Madiinaa galee akkasii mataa na qabasan. Ijoollee akkasii mataa qabachuun kun beekan itti dhagahamaa. Guyyaa kana akkaan eega guddatee umriin isaa hammas geesse guyyaa nabii Madiinaa galu san gisee dubbatu jaarsummaa kun mirkaan abartaa yaafatan ijoollee san godhata. Isa anaa akkanatti fuuntoo diituun irra gad deebitee hayyoo xiyyeera akkanatti akkana irra deebituun arga jee. San guyyaa guddatee himaa. Wanni ijoollummaadhaan si keessa gad hundooytu abada si keessa raqa. Sharrii taatu akkasuma. Ijoolleen ganama mobaayila laaquu barte barbaan karaa. Dhugarte. Riba mobaayila ijoollee tantee gurguddoo tana mobaayila bitti. Inni illee dalagata. Namni ganamaan rakkoo arkeetu beeku namni ganamaan rakkoon argin tokkoo miti ammas. Waa hubachuu keessattis namaa dhimmamuu keessatti tokkoo miti. Anas bin Maalik waggaa 100 booda namni tokko gaafii gaafate. Guyyaa addunyaa irraa abbaa guddaa yaa'u Anas sahaabaan Nabi alayhi salaatu wassalaam addunyaa gubbaa dhumanii xumura nama sahaabaa keessaa du'eeti beektaa jedha. Anas. Anas. Namni gariin nama tokko bira jira isa booda du'e ni jedhanii garuu xumura nama sahaabaa keessa Basra keessa du'e Anas bin Maalik xumura sahaabaa. Waa hedduu garree jee gaaf tokko. Zamanni har'aa waan tokko Anas irra dhufeeti. Nama sahaabaa rasuulaa ta'e kana dhiirti kararraa maisuu barbaadde hedduu gatanii Madiinaa irraa deemee Basra galee salaata mana salaateeti durii maysa dhaqee salaata. Anas karee mana salaata sun maali jedhan salaata zuuriiti jedhe. Kamaja salaata kunoonnaan zuurii dhaqe. Manatti waqtii rabbiitiin eegee salaateeti. Daanyaan amma jiru kun waqtiin eegu. Salaata zuurii akharseetu asrii keessa dhaqa. Fardii rabbii geggeesse yoo lammuu masgiida hin dhufnee dhage sahaabaan si duuba salaatuu didde jedhaniini. Boruun lubbuu dhaba ilmiin nabirraa dhaale kanaan gad naqama jedhe. Tana tiisuudhaaf taraa lama salaata jedhe. Hadiisa 2286 nabirraa qare. 2286 sadarkaa sadaffaa jira. Warra hadiisa nabii odeesse keessaa qabatee jiru. Nama lama bichaan dura jira. Abaa Hureyraa fi Abdallah bin Umar bin Khattab ilma Umar. Jara lamaan kan Abaa Hureyraa warra 5000ti. 5374 qaba Abaa Hureyraa. Abdallah bin Umar 2630 qaba. Jara lamaan kana bichaa isa dursaa qabu. Sadaffaan isa. Afraffaan Aishaadha. Aishaan 2210 qabdi nabirra. Salawaatu rabbi wasalaamu. Namoota saddeet akka haasawa nabiin haasawe sammuutti qabatan. Aisha sadarkaa sadaffaa jira inni. Afraffaa Aishaa jira. Isa dura Abaa Hureyraa fi Abdallah Umariiti. Anas bin Maalik Ridwaanullaahi ta'ala alayhi hedduu deddeebisee amal diiddamu shafa'aa nabii dubbataa ture alayhi salaatu. Guyyaa akhiraadha. Namni nabii naanniga nabii dhugu nama ikhlaasa qabu, rabbumaa jecha waa dalagu, rabbii jecha shahaadaa jedhu, ka shirkii hin qabne, nama kanaa shafa'aa nabii hirkatee naanniga nabii dhugaa jedhu. Namni tokko lafaa ka'ee aboo ganda karaa Iraaq kana keessa jaarsa koo ka shafa'aan hin jirtu yoo jira, hawdiin nabii jiru yoo jira, akkam jedhani? Aboo jedhe, umrii dheerachuun tanumaaf gaarii. Xurii diini seenturraa eegale guyyaa durii eenyumarra. Ana ammoo addunyaa gubbaa osoo nan jiru namni naannagni nabii, hawdiin nabii, shafa'aan nabii hin jirtu yoo ni dhufa jechuun takka qalbii keessa nan dhufne jedhe. Wanni tanarra hamtuu illee dhufuu dandeessii jedhe. Gaafaan an ijoollee dulloota aayyoo kiyyaa wajjin salaatu ka shafa'aa nabii kadhatu dhagahee jedhe. Alayhi salaatu wassalaam. Kan wanni gara biisan dhufuuf teenya jee san kadhatu dhagahee jedhe. Arra immoo umrii kee xumurratti ka shafa'aan nabiitii fi naanni gahoomtii nabii dhuguun hin jiru jedhuun arra dhageenya. Umrii kiyya gaafa ijoolleetii fi gaafa guddinaa keessatti garaagarummaa. Ararratti Anas bin Maalik ridwaanullahi ta'ala alayhi guyyaa nabiin imala deemanis jalaa namu jihaada nabiitis wajjuma deema. Nabiin guyyaa tokko alayhi salaatu wassalaam na ergate. Ijoollee taphattu takka arkeetumaan ergaa isaa san dhiisee tapha seene jechuudha. Gizee turee na dhabu dhufeetuma nabiin alayhi salaatu wassalaam bakkaan akka taphadhu kanatti ija na dhabe jechuudha. Kanatti. Ijoollee gizee taphattu kanatti ija ol qabattu kan jirtu ija na dhabe jechuudha. Osoon isa beekini qabban harka isaatiin isa ta'uu beeka jechuudha. Harki isaa qabbanaawaa kana waan eeyyama deemi harki na qabe kun ha'a nabi ta'uu dhufu nabi bakka ijoollee taphattu dhufu waan mas eerri bakka ijoollee taphattu. Bo'een jee ofitti fannaa dagan lakkisee bo'aanas bakkaas erge dhayxee naa jee. Ah eega inda nammaa dhaquu deemaa jee dhaqoo bilee muqee kutee. Amala nabii haala amali nabii alayhi salaatu wassalaam guyyaa kana yoo wajjin taa'aa oolte si dadhabsiisu guyyaa kana. Ijoollummaa irraa qabee wajjin guddate, rakkoo takka guyyaa takka osoo irraa himattiin, osoo jaarsa walii qabanii duutee inni kun ooltu haadimaa fi makduuma kana adda baastee jiran. Guyyaa Nabiin alayhi salaatu wasalaam addunyaa irra rabbiin fudhatu hoolaa itti roobe taatee je sahaabaan nabiitu Madiinaa keessatti mataa wal jala kaayee namni oo'uu malee hoolaan gisee itti roobe siifis iyyaa uuman akkana mataa wal keessa takkaa Madiinaan nama golgoloo itti golgola guyyaa san golgoloo itti qabu namni kun karaa mana ifii wallaalee karaa mana ifii takkaa Madiinaan nama ifte akka guyyaa nabiin Madiinaa galu ifte qabdu jedhe. Guyyaa lamaan kan irraa fudhatu jedhu hanga umrii kee tunda jedhu. Guyyaa akhira umrii isaa shahaadaa naa qaba osoo jiruuti shahaadaa qabanii fi guyyaan nama jaalatanii hawwan bira dhaqan har'a jedhu. Guyyaa takka gammachuu takka ta'ee gammadee qabaa jedhu. Nabi alayhi salaatu wassalaam namtichi tokko badawii baadiyyaa kanarra dhufeeti warri magaalaa kanattuu gaaffii gaggaafatee nabii kana alayhi salaatu wassalaam. Warri baadiyyaa hundi jedhu yaa rasuulaa si beeku yaa Muhammad hojeetuma itti gallakise. Woo yaa rasuulallah jeetuma jedhe woo raawwa jeetuma gaaffii gallakise jedhe. Gaaffii baadiyyaa gaafattu kana nabiin irraa gammada jedhe. Qalbii cabsu jara kana. Akka malee yoo gaafatan immoo sirreessan. Itti sin haaratu. Nutu barre qaama godhanne baadiyyaa dhufte silaa nu gaafatte biyya ni jedhe. Osoo akkas jennuuti guyyaa tokko tokko fiigaa dhufee gaaffii qaba jee maal gaafatte jennaan qiyaamaa yoomii jeeti nabii alayhi salaam. Hojii ajaa'iba. Yoomi qiyaamaan? Yaa abbaa guddaa jarjartee qiyaamaa fi gaafatte maal carraaqattee qabdaa jeen jedhe lafaa. Eega qiyaamaan fi gaafatu bar nama rushii qabu. Nama waa jalaa qabu bar. Abu an salaata beeka biyya teessini kana waati jiru fardii rabbi immoo waan dhiisu soomana illee sunnaatiin jarjara waa jalaa qabu garuu rabbiin jaaladhaa rasuula rabbiitiin jaaladhaa jeen sallallahu alaihi wasallam. Nabiin akkasi dhaabbatee. Almar'u ma'a man ahabba jee. Namni nama jaalatu wajji Rabbi isa kaasaa jee. Anas gammachuu isaan bakkaan jiru wallaale jiru. Annabniin addunyaa tanarraa jaalatu Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Abaa Bakrii fi Umarii fi Usmaanii fi Alii kanaan jaaladha. Hedduu fedha jara kana. Dhiiroo khayriin tiyyatuun hanga jaraa jarraa kanneen qabu labbaatiidhaan ijoollee jarri kun warra jihaada keessa naaffatee madaawee kana guyyaa akhiraa waa dalagu isaa jeetiin sodaa qaba. Jechi nabiin Rabbiin namuma jaalatu wajji taasisa jeetu. Takka armaan gammade gammachuu kan guyyaa nabiin dhufee san guyyaa saniin gammade. Anis guyyaa akhiraa xiqqaan dhum xiqqaan malee xiqqishootu jette naa wajjiin saffii rasuulummaa seenaan na gammachiise jechuudha. Salaamu alaikum. Saffii sahaabaa san akka Umar san ka osoo addunyaa gubbaa jiranii Rabbiin warra jala taasise jedhu akka Abaa Bakrii san isaanuma jaalachuudhaan saffii isaanii Rabbi irra dhaabaa jechuun dadhageemu. Kanaaf jara keenya, wanni guddaa nuti Rabbi biraa qabnu Rabbi jaalachuu, shahaadaa jaalachuu, Nabi Muhammad jaalachuu alayhi salaatu wasalaam, Qur'aan Islaamaa jaalachuu, obboleessi jaalachuu, zanni walitti hin badina. Addunyaa bara namni ni dogoggora, dogoggora namaa sirreessaa deema, hin mufatina, qoma bal'adhaa, hin rakkisinaa. Ni dabra, wanni hundi ni dabra, maqaa namaan hin dabru. Kanaaf obboleessa keessa hin dogoggori. Ramadaana keessas haa ta'u, Ramadaana kanas haa ta'u, harka qabaa sirreessaa fi atis ka sirreessanii fudhachaa, yoo wal hubate wal hubachiisaa. Arraa ta'uu wal hubatina. Ramadaanas ta'e, Ramadaana alas ta'e, karaa nabiin dhufeeniitu alayhi salaatu wassalaam karaa kana amni jiru deemu jirru kanaatu faana nabii sana sallallahu rabbi wasalaamu alayhi jala xiqqaannus, akka malee jiraannus, amalli keenya golommatus, niyyaan keenya cubbuu fayyadti ni dadhabanne malee niyyannee khayrii du'uu nu wayya. Niyyaa dhiisnee, hojiis dhiisnee du'uu qabna. Kanaaf itti baannee Ramadaana kana keessas kheyriilee jirtu saammachuun isinuu baatii 12 keessaa takka dhufti. Takkittii sana maqaalee sun nu barbaachisa. Nabi maal jedha alayhi salaatu wassalaam? Namni guyyaa 40 salaata walitti dhaabee jambaan kan ittiin qadaa'in salaata. Waa lama Rabbitti katabu jedhe. Sagantaa kiyyaa cufuu deema beekte. Anas maal gosa seenaa isaa haftattiin deebi'ee Rabbi jee dhaabuu barbaadeeti. Namni guyyaa 40 salaata shanan halkanii guyyaa keessatti jam'aa reeffatee salaata kana qabate. Allahu Akbariin imaamni duratti hin dhadin. Guyyaa 40 akkasii salaatee waa lama Rabbi ittiin katabu. Tokkoffaa, munaafiqummaa Rabbi ittiin katabu. Ati munaafiqummaa irraa qulqulliidha Rabbiin jedhaanii. Munaafiqummaa irraa qulqullii jedhama. Lammaffaa, ibidda guyyaa akhiraa sanarraas qulqulliidha jedhama. Guyyaa 40. Kasalaanni imaamaa sun dabrin laasiyya subiilleen kan guyyaa tokko sitti qadaa'in imaamaa wajjin Allahu Akbarii asin dhaqqabdee yoo wajjin baate, Ramadaanni kun guyyaa 30 mi? 30 kanarratti akkasuma fixattee yoo ni guyyaa 10 itti datte, munaafiqummaa Rabbiin Dhabamsiisa. sirraa kaasa, ibidda sirraa kaasa. Guyyaa 39 nagayee tokko guyyaa tokko raaftaa deemu. Ani finna deebisee eegamu. Himattuu deemeeti akka malee irraa taate. Guyyaa 39 geete guyyaa tokko ittumaan deebii eegamu. Hamilee muran. 40 kiyya ta'e eegamu. Sigaa. Gizee achiin gaa salaata dhiisanii hin baanu jechuudha. Egaa fadaa'ila nama salaatu jam'aa irratti guyyaa 40 walitti dhaabee tiifatee jechuu irratti hadiisa kana Imaam Rabbaanii isa godhee jira. Akkasiin fidee ture. Namni tiifachuun. Waa guddaan karaa nabiitiin argatu. Kanaaf gara keenya kan dhagee kan dhageenye immoo gara jijjiirutti imaammata keenya deeffachaadha. Ramadaana kana keessa duraa duubattis du'aa walii gochaadha. Kan Rabbiin nu qeebalu, obboleeyyan keenya qeebalu, nagee biyya keenyaatii fi dinagdee biyya teenyaa ofiitii keessa jirtu kan Rabbiin wal qabu, fayyaa fasaada biyya keessa faca'eera. Badiilee adda addaatu biyya keessa faca'ate. Sababaa isii Rabbiin samii guggoysee lafa guggoyse kana. Rabbi garuu irraa kaasu Rabbi kadhachaa Ramadaana kana keessatti. Ibdala lulluqqachuu dhiifnee ofirraa achi lulluqqannee Rabbii keenya haa kadhannu asumarratti hin dhaabaa. Waan dhaggeeffattaniif jazaa Rabbi isin haa kafalu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baraan maali kasiira baraan? Baraa guddaadha. Ilma irraa dadhaabin malee jiru. Haadha kuma Amma daqiiqa takka waan ta'eef fakkaata. Aana namni obsa.